Oromoo akkamitti ni ilaalu sadarkaan inni amma irra ga'ee jiru maal fakkaata kan jedhu qophii aartii guddinaatiin kan isin biraan geenyu ta'a. Fiilmii afaan Oromoo maalirra jira? Qophii aartii guddinaa keenya har'aatiin kan isin biraan geenyu ta'a. Fiilmiin lafaa fi lafee jedhu kun ammoo guyyaa har'aa giddugala aadaa Oromootti eebbifamuudhaan namoota garaagaraatiin dabaalamee qophii irraadha kan inni jiru jechuudha. Egaa guyyaa har'aa namoonni bakka garaagaraarraa eebba fiilmii kanaa irrattidha kan isaan argamaniitiin jiranii. Mee fiilmiin kun jalqabarraa kaasee haga dhumaatti maalirra ture? Bu'aa bahiin fiilmiin kun keessa darbee maal fakkaata isa jedhu industirii fiilmii afaan Oromootiin wal qabatee mee maalirra jira industiriin fiilmii afaan Oromoo ka jedhus daawwattoota yookiin namoota asitti argamanirra kan isin biraan geenyu ta'a. Turtiin keessan qophii aartii guddinaa wajjiniin haa ta'u aga xumura qophii keenyaatti nu waliin tura. Naaf kolchaan bakka kana ga'uu keenya Waaqayyoon nan galateeffadha. Waaqayyoon naa galateeffadha. Taansuudhaan haadha koo aadde Jimmee Amanuu abbaa malee kan na guddiste ijoollee 11 deessee ijoollee 10 barsiiste ani nama jaafaadha. Asiin nu ga'uu isheetiif naa galateeffadha. Taansuudhaan waamicha keenya kabajanii akkasumas immoo tikeettas kuttanii kan dhuftan abbootiin gadaa keessummoonni keenya akkasumas qarree fi qeerroon baga nagaan nu dhuftanii. Yeroo gannaa sana keessa qalbeessa nu jalaa fi malee waan xiqqoo tokko sin argisiisa ture silaati waan keessa dabarree bu'aa bahii hedduu keessa baafnee lukaatiin yoo xiqqaate kiiloomeetira 5 haga 6 deemnee konkolaataa waan keessa seenneef hundumti isaanii ifaan dha'anii akkasitti hojjetaniiru isin fuulduratti akka galateeffadhu laayyaama. Keessumaa haadha warraa koo Maskara Wayyaanaa. Fiilmiin kun barreessamee haga yoonaa kan waltajjiitti hin baanee fi baroota darban keessa keessumaa waggaa 3 fuuldura lafaaf lafee jechuu yoo lafaaf lafee waamu miti Oromoo jennee yoo wal waamne iyyuu eessa akka gallu hundumti keenya hin beekna. Ijaa kanaaf fiilmiin kun amma yoonaa turuu danda'eera. Fiilmiin kun kan sochiisaa eegalle waggaa 2 nutti fudhateera. Bu'aa bahii hedduu keessa baaneerra adda nageenyeerra ammas dabalee Waaqayyoon haa galatoomu jedha. Waggaa 28 dura dhimma Oromoo irratti giddu galeessa akkasii qabaannee aadaa keenya seenaa keenya dhimma keenya bakka itti ilaallu bakka itti mari'annu hin turre. Waggootii 27 darban keessatti uummanni keenya injifannoon inni gonfate tokko dhimma eenyummaa isaati, waa'ee aadaa isaati, waa'ee seenaa isaati, waa'ee eenyummaa isaati. Kana guddisuudhaaf mootummaan hojii hedduu hojjetaa turee jira. Kanaanis bu'aan hin tuffatamne argamanii jiru. Hundi keessa warri asitti argamtan imaammatni fiilmiin jira. Baay'inni keenya warri artistoonni keenya akka ministeera keenyatti kan hubannu fayyadamtootaa miti jennee amanna artistoonni keenya. Maaliifii muuziqaa soo ta'e fiilmii soo ta'e anaa fi isin dabalatee orijinaala waan binneetti fayyadamneef. Kana waan ta'eef akkuma jedhan waggaa 2 waggaa 3 waggaa 4 fi isaa ol kan itti faajan kan itti xaaran artistoonni keenya bu'aa isaaniif malu akka arganne goonee jirra jechuudha. Kanaaf waan kanarraa of qabuu duwwaa miti. Oromummaadha jennu kanas dabaluu qabaa jechuudha. Ijoolleen Oromoo dargaggeessi Oromoo kan biroos kitaaba barreessan kan nuun binneef yoo ta'e fiilmii isaan hojjetan gallee kan tikkeetii kutannee kan in ilaalle yoo kan ta'u ta'e kitaaba barraa'u muuziqaa bifa adda addaatiin bu'aalee aartii kana bitachuu qabnaa jechuudha. Mootummaan lallabuu qofaadhaan aartii guddisuun hin danda'amu. Hawaasa kana aartii guddisu mootummaan ga'een isaa haala mijeessuudha. Saniif immoo mootummaan hojjeta jechuudha. Biyyoonni baay'ee addunyaa irratti kan maqaa isaaniin beekaman
hard power kan jedhaman yookaan maallaqa qabaachuudhaan humna qabaachuudhaan baay'ina ummataatiin kana bira darbee immoo diinagdeedhaan isarra yoo darbe humna waraanaatiin har'a garuu kun hundi osoo hin barbaachisin soft power kan jedhan akka aadaadhaan keessattuu aartiidhaan turizimiidhaan biyyi baay'ee biyyoota biroo yookaan hawaasa addunyaa yerootti booji'an argaa jirra. Fakkeenya gaarii televezyiiniin qaanaa yookiin fiilmiiwwan biyya Turk hagam biyya keenya oduu Turk wattaadara tokko hin ergin nu booji'aniiru. Aadaa keenya irratti miidhaa guddaa fidaa jiru. Fiilmiiwwan karaa chaanalii adda addaatiin ilaallu kun eenyummaa keenya irratti aadaa keenya irratti isa biras darbee immoo bu'aalee aartii keenya irratti miidhaa fiduun isaanii oolle jechuudha. Kanarraa ka'ee biyyi keenya fiigicha duwwaadhaan miti. Biyyi keenya turizimiidhaanis biyyi keenya aartiidhaanis biyyoota biroo irratti akka beekamtuuf mootummaan xiyyeeffannoo guddaa kennameera. Fakkeenyaaf aartiin keenya yoo guddisne asuma fagoo osoo hin deemin biyya ollaa keenya Keeniyaatti Oromoota kuma hedduutti jiran kana bira dhaqqabsiisuu hin dandeenya jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya bakka garaagaraa teessanii kan hordofaatiin jirtan qophii aartiin guddinaatiin guyyaa har'aa giddugala aadaa Oromootti fiilmii lafaa fi lafee jedhu irratti argamneetidha kan jirru. Egaa namoonni hedduun irratti hirmaachuudhaan kan hojjetani. Mee warreen fiilmii kana hojjetan keessaa ta'aa ta'e kan hojjete Botasammaa Najigidaattidha kan argamani. Baga gammaddanii baga irra geessan. Ayyee baga gammanne hundi keenya iyyuu baga kanaan geenye guyyaan kun guyyaa gammachuuti jedhee yaada. Fiilmii kana irratti maaltu isinitti dhaga'ama? Fiilmiin kun bu'aa baay'ee qaba. Keessattuu bakka adda addaa Oromiyaa godina Oromiyaa keessatti waan hojjetamee fi bu'aa baay'ee rakkoo hedduu keessa dabarreetti kan hojjenne waan baay'eetu jira. Rakkoo sana keessa dabarree guyyaa kanarra ga'uun keenya immoo hunda caalaa nu gammachiiseera. Uummanni kun illee har'a akkanatti ilaalee gammaduunsaa yaadas nu kennuunsaa nu gidduutti argamee nu jajjabeessuunsaa isaafis galataa argachuu qabu. Nuti illee kana keessa dabarree asiin ga'uu keenyaaf hojiin kun mul'achuu isaatti baay'ee gammadeera. Yeroo dheeraaf aartiin uummata Oromoo gadi qabamaa ukkaanfamaatiidha kan ture. Mee garaagarummaan durirraa kaastanii egaa aartii keessattiidha kan turtanii. Mee maalirra jira guddateera agarguudha gahuu malu gaheerettanii yaaddu? Carraaqqiitu jira. Carraaqqiin ammuma ta'e jira. Garaagarummaan sakaleessaarraa yaa fooyyina qaba jechuun hin danda'ama. Amma barbaade immoo akka hin guddanne kan taasisu rakkoon adda addaa jiraachuu danda'a. Rakkoo kana keessaa bahuudhaaf immoo sadarkaa fiilmii keenyaa ol kaasuudhaaf qaamni adda addaa toonu gargaaree dhaabbate kana caala hojjechuu dandeenya jenneeti. Sakaleessaarraa har'a fooyyee qaba. Borimmoo kan kana caala hojjenna jenneeti kan abdannu. Karaa hundaanuu garuu fiilmiin qophaa hin hojjetamu. Qaama adda addaa hirmaachisuu barbaachisa. Keessattuu ispoonsoroota garee adda addaa namoota adda addaa yoo nu cina dhaabbatan waan guddaa aadaaf afaan keenya guddisuu keessatti gahee keenya bahuu hin dandeenya jedhee yaada. Kanatti taphataatiin turte kaaraktera irratti fudhattes baay'ee bareedame. Fiilmii keessan har'aa kana haalli namoonni itti hirmaatan akkam maaltu sitti dhaga'ama? Dhugaa dubbachuudhaaf hirmaannaan uummata keenyaa baay'ee na gammachiisee jira. Fiilmichis fiilmii ergaa guddaa qabu. Keessumaa yeroo kanatti uummata Oromoof wantoota ta'aa jiran kana kriitikalii ilaaluu akka qabnu dhimma keenya walabdee keenya ofuma teenyee mariitiin ilaameetiin hiikachuu akka qabnu wal loluurra immoo yaadaan wal hubannee hubannoodhaan deemuu akka qabnuu fi walabdee keenya immoo qaama sadaffaarree keessa gashuu akka hin qabnu ofuma keenya maaliif obboleessi obboleessa hiiksuu waan ta'eef qaamni sadaffaa immoo yeroo araaraafis yoo dhufe rakkina sadaffaa fidee dhufa. Sigalee kanaaf iyyuu walabdee keenya hunda mariidhaan teenyee hiikuu akka qabnu
barumsa dabarsa jedheetaniin yaada. Mee guyyaan har'aa akkam ture? Guyyaan har'aa gammachuu guddaadha. Fiilmiin keessa mata dureen isaa lafaaf lafeedha kan jedhu mee lafaaf lafeen akkamitti hojjetame? Lafaaf lafeen egaa akkuma ilaalameetti hojjetame. Inni ilaalle moo dhufee ilaaluu qaba, ilaalee baruu qaba. Inni ilaaluu qaba. Mee bu'aa bahii akkamii keessa darbitaniiti keessaayyuu baadiyyaa keessattidha kan isin hojjettani? Mee bu'aa bahiin isin keessa darbitanii har'a guyyaa kana geessan maal fakkaata? Waaw inni kan dubbatamu miti. Bu'aa bahiin yeroo gannaati kan hojjenne bokkaan jira, dhoqqeen jira, dadhabbiin lukaan daqiiqa sa'aatii hedduu deemneeti kan hojjenne. Achirraan immoo akka mudannootti immoo wal jalaa iyyuu bannee namni nu jalaa badee barbaaduudhaaf sa'aatii 2 ol daandiirraa wal jalaa bannee yeroon itti dabarsine jira halkan jechuudha. Bakka sooretti buutee hojjechuun hin ulfaatu? Ulfaataa ture garuu dubartiin sooretti fakkaattu sun jirti Oromiyaa keessa. Kanumaaf bakka ishii bu'ee ishuma agarsiisuudhaaf kan inni hojjette. Dhaabbatee immoo du'e akka hin daanqotanii morma ishii micciiranii alla jabbe ishee darba. Dhangaarraa kaastanii har'a fiilmii afaan Oromoo akkas fakkaatu kana uummata biraan geessaniitiin jirtu. Mee yeroo diraamaa dhangaarraa aartiin Oromoo yeroo sana turee fi kan amma ture garaagarummaan isaa maal fakkaatu? Manni garaagarummaa guddaa ni qaba. Tokkoffaa maaltu jira? Baay'inaan hin jira amma qulqullinni hin jiru. Kana yoomiyyuu nan dubbadda fuuldura dhaabbadde baay'inni hin jira. Akkuma miidiyaan baay'ate baay'inni diraamaa hin jira. Garuu qulqullinni hin jiru. Qulqullina kana immoo nuyi warri ogummaa isaa qabnuu fi isinis warri miidiyaa qulqullina isaa kanarratti wal ceephaa'uun dirqama keenyadha gara fuulduraattis jechuudha. Amma dandeenye taphni hamma humni keenya danda'utti dhangaa qopheessine kana qulqulluu goonee waan hundumaa qulqullina isaa eegnee uummataaf dhiyeessine uummanni hin daawwata. Ergaa gaarii qabaate qabiyyee gaarii qabaanne finnee yoo dhiyaate hundumtuu hin ilaala uummanni. Abbaa itichaa taatee yeroo hojjettu abbaa itichaa taatee hojjechuun hin ulfaatamu akka? Dhugaa dubbachuudhaaf jalqaba waggaa fiilmii sana iskiriptii naa kennanii baay'een itti yaade. Areedni ati argite kun naachuraala. Anuma dhaloota naa kennameen guddifadheera yoo xinnaate 6 akkas 3 amma 6 tanin guddifadhe baay'een kunuunsee achirratti garuu xiqqooma ishee baay'eeton baay'isii meekaapiitti godheera malee areeduma koo sirriitti ittiin hojjedhetti yaade jechuudha. Yeroo dheeraadhaaf kan turte dhangaarraa kaasneeti kan si beennu ani ijoollummaa korraa kaaseeni kan isi beeku. Har'a immoo guyyaa kana yoo argitu uummanni Oromoo ilaalchi aartiif qabu yeroo jijjiirame akka barbaadetti ilaaluudhaaf akka barbaadetti hojjechuudhaaf yoo argitu maas dhaga'ama. Gaaffii cimoodha garuu gaaffii nama deebisu sadarkaa uummanni Oromoo irra jiruu fi sadarkaa uummanni Oromoo aartii ilaaluu gaariitti immoo isin maalirra jirtu waan jedhus immoo gaaffii natti ta'a. Dhugaa dubbachuudhaa fi aartistoonni keenya yeroo ammaa kaka'umsa jira, hojii hojjechuu jira, cimina jira. Garuu maalidha rakkoon inni guddaan hudhaa guddaa nuti ta'e hojii akkan hojjechuuf nuti ta'e waan lamadhaanaaf. Tokko abbaan qabeenyaa aartiin beeku. Artistiin qabeenya qaba. Artistiin immoo qabeenya hin qabu sammuu qaba. Kana wal bira madaalchinee uummata keenyaaf kennu keessatti immoo rakkoo guddaa jira. Kanaaf uummanni keenya kaka'umsa guddaa qaba, tumsa guddaa jira. Garuu tumsi kun tumsa dargaggootaa, tumsa fedhii yeroo ammaa ijoolleen artii kanaaf qaban, kaka'umsa artiif qaban malee abbootii qabeenya biraa ammayyuu hin hafa. Artii kana waliin dagaagsuu guddisuu keessatti hin hafa. Isaan qofa miti. Nutis akkuma har'a argite kana fiilmii kana fakkaatu. Seenaa qabatee hanga dhumaatti nama qabatee deemee gammachiisu hojjetu keessatti nutis rakkina qabna. Amma garuu karaa qabachaa deema natti fakkaata. Waldaaleen adda addaa ijaaramaa jira. Amma yeroodhaaf waldaa 5tu jira. Waldaa 5 kun immoo hojii adda addaa hojjetaa jiru. Ogummaa kanarratti bubbu'a waan gaarii ni dhufa jedheen abdii guddaan qaban. Yaarraa eebba fiilmii kana akkamittiin ilaalta? Baay'een gammadee baay'ee hiriyoota koo artistoota buleeyyii hojii isaaniitti baay'een gammadee aartiin kun egaa aartiitiin waan hunda ibsatu waan ta'eef fiilmii miti ergaa Oromoon cinqii Oromoon har'a keessa jiru ibsanii unuma waliif wayyaa ABO haa ta'u OPD haa ta'u kan Oromoo ta'e garuu wal malee akka fira hin qabne inni gidduu deemee waliin nama wal nyaachisu bu'aa akka hin qabaanne ofuma keenya mari'annee haasofnee rakkoo keenya furuu qabna. Fiilmii kanarraa kana hubadhee baay'een gammadeen. Dhugaa dubbachuuf fiilmii afaan Oromoo irratti jijjiiramni akka jiru fiilmii har'aatiin bareera. Baay'ee waan nama gammachiisuuf nama bohaarsudha natti tolira. Ilaalchi namni fiilmii afaan Oromoo qabu jijjiirama irratti yaadda? Baay'ee. Duratti namoonni yeroo galma kana dhufanii ilaalan nama muraasa ture. Har'a akkamittiin ilaalte maaltu si dhaga'ama? Har'a nuti illee keessummeessaa turre bakka keenya illee dhabne warri kaan dhaabatanii ilaalaa turanii kan jechuun jijjiirama guddaa qabaa jechuudha. Barsiistuu Jigaayyoo Haayiluun jedhama. Hamburraayi. Mee maaliif dhufte? Ani fiilmii lafaaf lafee daawwachuun dhufe. Egaa akkuma beekamu uummanni Oromoo
bara sirnootan darbe keessatti waa'ee fiilmii taa'anii ilaaluu miti yerootti mirgi keenya sarbamee yerootti hacuucamnee keessaa baanii waan baay'ee fiilmiin kun ergaa baay'ee dabarsa. Gaafiif deebiin qabu warra keessattuu uummanni Oromoo bal'aan akkasis taa'ee fiilmii kana daawwatee ifa bilisa ta'ee akka barbaade ilaalee seenaa isaa darbe kana yaadate isa boriif immoo dhaloota boriif ergaa maal akka qabu inni darbe maal akka fakkaatu inni ammaa maal akka fakkaatu fiilmii kanarraa gabaabumatti barachuu danda'u jedheen ibsa. Waltajjii irratti isin galateeffataatiidha kan turte. Mee aartii kana isintu barsiisee moo isin jalatti barte moo maaliin jajjabeessaa turtan? Anis homaan jedhu anuma jalatti isin barte sirba cidhaa kana sirba masqalaa kana hin sirbinaa waan adda addaas waan hin beekuun qabaa xinnoo sin mangeerara ture duratti na jalatti barte ishuman natti bee bakka ijoollee koo keessa. Mi'a maali yaaddu fuulduratti? Fuulduratti amma isheen amma kanaan dura hojjettee nu gammachiiste mitiire gara fuulduraatti ijoollonni Oromoo irra jiran ijoolleen Oromiyaa keessa akkuma ishee hojjetanii akkuma ishee nu gammachiisanii eebba isaan irratti umurii nuu kenne akka irratti argamnu Waaqayyo fedhii isaa nuuf haa ta'u rabbiin waa eegu walitti sinaa jaallatuun jedha. Waa kaasaa jirtanii nan geerraa nan sirba cidhaa jirtanii mee waarraa cabsuu dandeessu wanti yaadattamme? Egaa maali akka duraan nurraa bareedaare? Hin bareedamee jedhame. Geerar naan jedhuutti geeraree maal qabaate sakoo mudaa qabaa geeraruu koota baaree dubartummaan babaaree kaa'een irraa diddigsaa takka waasaa dinnichaa takka geeraruu laataa narraan jeekoruu laataa takka bookkisuu laataa narraan bookkisuu laataa ijoollee abbaa gadaatti ijoollee Oromiyaa Yaa baay'oofyaatti ijoollee abbaa gadaa doktorota baay'ee qabda artistii baay'ee qabda ilaaliitti Oromiyaa naa lalistuu jaalanni haa baay'attu dinni ishee haa xinnaatu. Kabajamtoota daawwattoota keenya kan hordofaatiin jirtan qophii keenya aartiin guddinaati. Egaa akkuma argaatiin jirtan eebba fiilmii lafaaf lafee jedhu irratti argamuudhaan namoonni hedduu asirratti gammachuu isaan qabanis akkasumas taatonni fiilmii asoofsiisnee isin biraan gaatiidha kan turre. Egaa cinaa kiyyatti akkuma argaatiin jirtan haati hawwii fiilmii heelaa irratti jaalattanii na cinaattiidha kan isaan argamani. Egaa geerarsa isaan isin biraan gaanitti gammaddaniitu jedhee nan abdadha. Egaa daa'imman mana ofii keessaatti aartii barsiisaa waa'ee aadaa fi duudhaa isaanii barsiisaa yoo guddisan sadarkaa barbaadamu irra ga'uun akka danda'udha. Egaa dugda duuba hawwii kan jiru haadha ishiiti. Haadha ishii immoo egaa nama akkamii akka ta'anii fi aartii irratti immoo jaalala akkamii akka isaan qabanidha. Yeroo ijoollummaa isaanii akka geeraraa sirboota cidhaa hedduu sirbaa turanidha kan isaan kaasanii. Ammas miirri aartii akka isaan gadi hin dhiisnedha kan isaan mul'isan jechuudha. Egaa namoonni akkanaa uummanni Oromoo qabaachuu isaatti guddaa kan nama boonsudha. Egaa qophii keenya aartii guddinaatiin eebba fiilmii lafaaf lafee jedhu irratti argamne kan isin biraan gahaa turre kana aga torbanitti horaa bulaa deebana.